haa ta'u kaa kunis jenne silas waaqa koma ture waan inni jedhe diduure hin ammaate kan si anaa kaanoo tole maal jennagaa kan kee kana situ akka ummataa ummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa oromootu aartiidhaan mul'ate egaa boonyiin sin deebisnu mi maal lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerra haa ta'u kaa kunis jenne Hacaaluu Hundeessaan jedhama yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kanatti.